Naannoo Tigraay keessaa muraasa to'achuu Dr. Dabra Tsiyoon himu. Godina Koonsootti waldhabdee akka haaraatti torbee darberra uumameen lubbuun namootaa darbuuf manneen gubachuu irrattis gabaasa qabna. Opereeshinii lixa Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru maal irra jira kan jedhuu fi tajaajila bilbilaa adda cite irratti. Kan namoonni gara 169 ta'an harka isaanii caasaa nageenyaatti kennanii akka to'ataman namoonni dugda duubaanii hordoffii godhanii. Dooktar Hussein Kadir irratti beellamni biraa qabamuu fi oolmaa dhaddachaa har'aas isinitti himna. Saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzaalaa Lamtaa Addisaati. Kan jalqabaatiin Yuunivarsiitii Finfinneetti diinii kolleejjii barumsaa fi qorannaa sirna naamusaa kan ta'an Dr. Hussein Kadir har'a mana murtii aanaa Laga Xaafootti dhiyaachuun poolisiin ammas guyyaa beellamaa irratti gaafateera. Dr. Hussein Kadir namoota ajjeefamuu Hacaaluu Hundeessaatiin booda to'annoo jala oolan keessaa tokko. Abokaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo Dr. Hussein jeequmsa bara 2012 godinaalee fi magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti ka'uun lubbuu namaa fi qabeenyaa balleesse yaadaa fi loojistikiin deeggaraa ture jedhamuun shakkamanii akka turan himan. Habtaamuu Xibabuutu dubbise. Beellama addaa irratti gaafii biraa qabatanii dhiyaatan dhallee maali ka jedhu beellama adda gaafatanii irratti dhimmi kun kan raawwate godina Oromiyaa adda addaa keessatti waan ta'eef dhimma kana qulqulleessuuf gareen qorannaa ijaarame bobba'e waan jiruuf kunis fageenya waan qabuuf beellamni nuuf kenname keessatti xumuruu hin dandeenye. Kanaafuu ragaa adda addaa ragaa teeknikaa waan adda addaa dhiyeessuu akka dandeenyu dabalataan guyyaan 14 akka nuuf kennamu kan jedhu gaafii gaafatanii turan. Nama kanarratti armaan dura yakka baay'ee yeroo artisaa isaa isaan qabateeti shakkamee akkuma nama kaawwanii ji'a 5 beellama mana hidhaarra ture. Erga qorataniin booda xalaa gaafa 13/2/2013 barreeffame maal jedhame namni kuni yakki amma ittiin inni shakkame kunniin kan akka fakkeenyaaf Jawaarii wal qunnamtii qabdaa mootummaa irratti jeequmsa adda addaa yookaan mormii adda addaa kaaftaa kan jedhu kan kaasan yoo ta'e haa ta'u malee abbaan alangaa erga qorateen booda koreen kunniin Oromiyaa irraallee abbaan alangaa poolisii fi mootummaa lachuu irraa bakka taa'e qorataniiti namni kun yakka wayiituu hin qabu bilisaa jedhamee gadhiifamee ture. Haa ta'u malee poolisiin kana kabajee gadhiisuu dhabuudhaan achiin booda ammoo akka waan kan bara 12 inni yakka wayii keessa jiru fakkeessanii isaan biyyanni karra dhiyaate. Manni murtii poolisiin gaafatteef qofa nama tokko ajaja kennuu hin qabu. Yeroo nama kennameef gahaadha. Namni kun yakka wayiituu hin qabu. Wannaan amma waldaa barsiisotaa kan jedhame kun yoo taate waldaa barsiisotaa ta'uun seera taate mirga ofii gaafachuu akka danda'uuf gurmaa'uunis mirga isaati. Haa ta'u malee namni kun kan jedhe ani waldaa miseensummaa wayiituu hin qabu. Miseensallee kan ta'e ani waldaa hayyoota mootummaa mataan isaa uume san qofa. Kana waan ta'eef ani bakka akkanaatu oolee hin jiru. Kanaafuu nu ammoo kan jenne ragaa nama dhiyaataa jiru kun bakka adda addaa ragaan dhiyaateera jedhameera. Even warra security irraa dhiyaatee gara xalaan barreeffame isa keessa rakkoo inni uume kan jiru akka hin jirre xalaan barreeffamee bakka jirutti nama kanarratti yeroo beellama gaafatu jechuun mana murtiitti gargaaramanii namni kaayyoo siyaasaa akka hidhamu godhaadha. Kun ammoo seeraan ala jennee hin falmine. Kanaafuu manni murtii yeroo dhumaatiif jedheeti beellama isaa gaafa guyyaa 7 qofa gaafa 16 ji'a 3ffaa akka lakkoofsa Habashootaa 2013tti sa'a 4tti beellama qabee. Kan ittaanuutiin godina Koonsootti waldhabdee akka haaraatti torbee darbirraa kaasee ka'e namoonni lubbuu dhabanii gariinis miidhamanii hospitaala 9 galuun wal'aanamuun gabaafamee jira. Lola haga ammaatti ta'aa tureen manneen jireenyaa gubatanii jiraattotni 70,000 ta'anis buqqa'u itti gaafatamaan bulchiinsaaf nageenya godinichaa obbo Hasan Wallaaloo himaniiru. Yaadata Biraanu. Godinni Koonsoo akka godinaatti erga hundooftee ganna 2 guutuufi. Haa ta'u malee humnoonni godinichaa caasaan aanaa nuuf mala jedhan hokkora uumaniin nageenyi boora'aa jira jedhama. Obbo Ormaalee Ugaandee abbaan isaa ganna 50 naannichatti beekamtii qaban dura ajjeefamuu dubbata. አባቴ ሰገንገነት የሚባል ቀበሌ ላይ ይኖራል። Abbaan koo ganda Sagangannet jedhamtu keessa jiraatu ture. Yeroo hunda dhugaa dubbachuudhaan beekamu. Mana kadhannaa keessattis dursummaan tajaajilaa turani. Sanarraa ka'uun ture naannoo sanatti bakkee rakkoon itti dhalatutti jaarsummaan akka araarsaniif mootummaan kan muudeen aanaan akka nuuf hin deebineef hojjetaa jiru jechuun sanbata duraa naannoo sa'aatii 9 keessa mana keessatti osoo kadhannaarra jiranii marsuun mana cabsanii rasaasaan ajjeesani. Obboleettii koo madeessanii haadha koo fi ijoollee isaan waliin turan 2 Ukkaamsuun fuudhaniiru. Maal keessa akka jiran Waaqa qofatu beeka. ምንም ያድርጉ የሚያውቀው ነገር የለም፣ እግዚአብሔር ብቻ ያውቃል። Akka inni jedhutti daandiin cufamee reeffi abbaasaa kara itti socho'u dhabee guyyoota 3f erga tureen booda bakka silaa kabajaan awwaalamuuf malan hafee mooraa waajjira mootummaa keessatti akka boqotan godhame. Kan qalbii kiyya cabse ammoo abbaa kiyya biyyee itti uwwisee gara Waaqa isaaniitti geggeessuu hafuu kootii jedha obbo Ormaaleen. Humnoonni nagaa kabachiisan achi jiraatanis uummanni hokkaramuurraa bilisa akka hin taanetu himama. Hooggantoonnii fi hojjettoonni waajjiraalee mootummaallee mana keenyatti karaa itti gallu dhabnee jirraa jedhu. Bulchaan aanaa naannoo Sagan obbo Katamaa Gallaboo haala jiru akkasitti ibsu. ግጭቱ አሁን ሁለተኛ ዓመት ሊጨርስ የተወሰኑ ወራት ነው ቀሩት። Lolli naannoo kanatti uumamuu erga eegalee waggoota 2 ta'uuf deema. Kamisa darberraa kaasee magaalaa Sagan naannawa isaatti lola akka haaraatti eegaleen ammoo miidhaa cimaatu ga'aa jira. Godinni Koonsoo erga hundaa'ee waggaa 2 guutee jira. Hojjettoonni waajjiraalee mootummaa aanaa Sagan keessa jiran hunduu biiroo keessa jiran. Biiroorraa xiqqumallee fagaannee deemuu hin dandeenyu. Wanti jiru haala sodaachisuudha. Firaashiin halkan irra ciisu ganama yoon ka'u teessuma koo duuba kaa'een tajaajilamtoota keessummeessuu eegala. Wanta akkasii addunyaa irratti mul'atee hin beeku. በዛ ዓለም ላይ ታይቶ የማይታወቅ አሰራር ነው። Obbo Berishaa Olataa itti aanaa hoogganaa bulchiinsa intarpiraayizii fi industirii godina Koonsoo yoo ta'an, hordoffii hojiif imaluun ogeessotaa fi hojjettoota waliin bakka mari'achaa jiranitti walitti bu'iinsi eegale kara itti ba'an isaan dhabsiisee namoota hedduu waliin bakka tokkotti ukkaanfamnee jirraa jedhu. ኮንሶ ነው የምኖረው ግን ባለፈው Ani jireenyi koo Koonsoodha. Gara Saganitti hojiidhaaf wayitan dhufetti daandiin cuccufamee karaa itti baanu dhabnee namoonni 400 ol bakka tokkotti uguramnee jirra. Kaleessa ba'uudhaaf yaalee jennaan konkolaataan raayyaa ittisa biyyaa rukutamee garagalee loltuun tokkos ajjeefameera jennaan dhiisne. Hooggantoota godinaarraa dhufan 4 dabalatee humni addaa namoota kanneeniif eegumsa taasisaa jiraatus ammallee aleellaan irratti taasifamaa jira. Humni ibsaa saddaan citee tajaajilli telekoomis miidhaan irra ga'ee jira. መብራትም ቢሆን አቋርጠዋል በተኩስ መጥተው ማለት ነው። Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan caqasaa jirtan gidduutti oduuwwan gaggabaaboon sinitti hima. Jeneraalota olaanoo fi aangawoota waraanaa Itiyoophiyaa biyya ganuun shakkaman 70 irratti ajajni hidhaa irratti ba'uun dhaga'ame. Hooggantootni waraanaa kunneen nageenya biyyaa balaaf saaxiluu fi yakka heera mootummaa humnaan diiguu keessatti hirmaachuun shakkamuu isaaniitiin to'annoo jala akka oolaniif ajajni irratti ba'u poolisiin federaalaa beeksise. Jilli Eertiraa ministeera haajaa alaa fi gorsaa pirezidaantii of keessaa qabu Kaayirootti ministeera haajaa alaa Masrii waliin mari'achuu dubbii himaan mootummaa Eertiraa Yemaane Gabraab himan. Jilli kun hidhaa guddicha Itiyoophiyaa dabalatee dhimmoota naannoo fi walitti dhufeenya biyyoota lameenii irratti mari'atee jedhan. Daldalli Afrikaa daangaa malee amajjii dhufurraa kaasuun eegaluuf zooniin daldala bilisaa kun yeroo karoorfametti guutummaatti eegaluu baatus uummata biiliyoona 1 ol walitti fiduun qarshii doolaara tiriliyoona 3 ta'uu maddisiisuuf kaayyeeffatee jira. Qorannaa BBC Afrikaa Eye gadhiisee hordofee poolisiin Keeniyaa aangawoota wal'aansaa 3 himannaa hannaa fi gurgurtaa ijoolleetiin hidhe. BBC Afrikaa Eye kilinikoonnii fi hospitaalota mootummaa keessa ijoollee hatanii akka gurguran saaxilee ture. Raayyaan ittisa biyyaa miseensonni humna addaa Tigraay to'atamus bakkeewwan kanneen itti lola taasifame meeshaawwan hedduu to'atame gara Maqalee qajeelaa akka jiru ibseera. Mootummaan federaalaa fi humnoota addaa naannoo Tigraay gidduu lolli erga eegalee naannoo Tigraay keessa tajaajilli teleekoomii waan addaan citeef odeeffannoo bal'inaan argachuun rakkisaa ta'eera. Har'a pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el raayyaan ittisaa Shiree fi raayyaa to'achuu isaanii miidiyaatti ibsa kennan. Asilii galgalu. Guyyaan sadeen ministeerri muummee Abiy Ahmed TPLF akka harka qabatee halee dhume. Ardha magaalota Shireetiif Aksum akka loltoon mootummaatiin to'atamee ibsi bahe. Dubbitan kan mirkaneessee bulchaan naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el kanamuun jilbeeffannuu jedhee kakatee harka kennachuu dide milkaa'inni isaanii kun kan yerootii jedhee dubbata. ዞራር ሓይሊ ትማል ካብዛ ከተማ ሽረ ዝተገብረት ግጥምን ውግእ Lola kaleessa magaalaa Shiree keessatti taasifameen humni keenya diina yoo haleelu raayyaan ittisaa magaalattii haleelaa ture. Humna weeraraa kanarraa wanti addaa eegnu hin jiru. Duras kan dhufan nu jilbeeffachiisuu fi magaalaa Shireetti namoonni nagaan ajjeefamanii jiru. Kanaafuu injifannoo amma argachaa jiran hubannee walii galatti injifachuutti geeddaruu qabna. Mootummaan Itoophiyaa raayyaan ittisaa Maqaleetti qajeelaa akka jiru ibse. Tanaan walqabatee mootummaan naannichaa jiraattota isaanii xiqqaa guddaan akka ejjatanii magaalota isaanii waraana irraa ittisan gaafate. Dabratsiyoon magaal Shireetii haleellaa qilleensa raawwateen namoonni nagaa miidhamuun dubbate waraanni kun uummata Tigraay irraa raawwatee jedhe. ብዙሕ መስዋዕት እውን እናተኸፈለ እዩ ምፍንቓላት እውን Weerara kanaan uummanni keenya hedduun buqqa'aa jira. Nagaan jiraachuu mitii guyyaa tokkollee turuu waan hin dandeenyeef baqachaa jira. Kunis dhiibbaa biraa nurratti uumaa jira. Garuu kun waraana waan ta'eef rakkoo hedduu keessa darbuu qabna. ንፅገም ኢና ንሽገር ኢና። Qondaaltoti mootummaa federaalaa garuu opereeshinii kun uummata osoo hin taane qondaaltota TPLF fi to'annoo seera jalgalchuuf akka ta'e irra deebiin ibse. Odeeffannoo mootummaa irraa argama akka agarsiisutti TPLF riqichoota 4 kan magaala Maqalee dhiyaatu jisse. TPLF ammoo himacha kallee hin fudhan. Hoogganaan Tigraay kan yeroo kadhiyootan muudame Dr. Muluu Nagaa mootummaa federaalaa duul seer kabachiisee xumure naannichi bulchuuf kallattiin if ta'ee kaa'amee jira jedhe. ግልጽ የሆነ ሮድማፕ ቻፕተር አዘጋጅተዋል። Roodmaappiin ifa ta'ee qophaa'ee jira. Yeroo dhiyoottis akka chaartariitti kan mirkanaa'u ta'a. Itti aansees warreen harka kennaniif leenjii kennuu fi uummata keenya mariisisuuf wantoonni qophaa'aa jiran ni jiru. Sana boodas naannichi bilisa yoo ta'u namoota akkamiitu bulcha kan jedhu irrattis hojiin gadi fageenyaan hojjetamee jira. Uummata waliin mari'annee kaabinee hundeessuuf qophii xumurree jirra. Kan dursa kenninee irratti hojjennu garuu nageenyaaf tasgabbii fiduu yoo ta'u, itti aansees ammoo uummata miidhaan irra ga'e bayyaannachiisuu ta'a. ሪሃቢሊቴሽን ስራ ይሰራል። Koomishiniin Poolisii Oromiyaa Wallagga Lixaatti waraana bilisummaa Oromoo ABO irraa fottoquun bosonatti hafuun naannicha keessa socho'an 142 ta'an irratti tarkaanfii fudhachuu hime. Koomishinarri Koomishinii Poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa hidhattoota 142 ta'an opereeshinii tibbana gaggeeffamuun ajjeefamuu himan. 68 kan ta'an ammoo to'annoo jala oolaniiru kan jedhan Koomishinar Araarsaan 64 kan ta'an uummata keessa bittinsamuun qabamaniiru jedhan. Haala opereeshiniin lixa Oromiyaa fi tajaajila bilbilaa adda cituu irratti itti gaafatamaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa dubbiseera. Torban lamaan sadan kana keessa biyya kana keessa jechuun hin danda'ama lammiilee nagaa qe'ee isaanii nagaadhaan jiraachaa jiran irratti gochaan suukkanneessaa jechaan saabummaa giddu galeessa godhate raawwatame. Uummata naannoo keenyaas mootummaa naannichaas baay'ee kan naasisee fi baay'ee kan laphee namaa cabsu ture. Kanaaf kana hambisuudhaaf immoo humni kamiyyuu hidhatee naannoo kana keessa socho'ee kaayyoo siyaasaa kamuu galmaan ga'uu hin danda'u. Kanaafuu olaantummaan seeraa mirkanaa'uu qaba. Humna hidhadheetan biyya kana keessatti aangoo qabadha jedhus yoo jiraate karaan kun cufaa ta'uu qaba karaa jedhuun tarkaanfiin olaantummaa seeraa mirkaneessuuf poolisii Oromiyaatii fi humna addaa Oromiyaatiin fi milishaa naannoo keenyaatiin tarkaanfiin fudhatamaa jiru baay'ee itti fufeeti kan inni jiru jechuudha. Kan namoonni gara 169 ta'an harka isaanii caasaa nageenyaatti kennanii akka to'ataman namoonni dugda duubaanii hordoffii godhanii gocha badii kana deeggaraa jiranii fi maallaqaanis loojistikiidhaanis haala mijeessaa namoonni jiran gara namoonni 1300 ol ta'an immoo to'annaa seeraa jala ooluu isaaniiti kan ani odeeffannoo qabu. Caasaan nageenyaas ta'e aanaa iddootti diigameeru ni jira kan mootummaan lixas ta'e kibba Oromiyaatti. Bifa diigaatiin wanti diigamu hin jiru akka inni burjaaja'u gochuudhaaf garuu caasaa gandaa irratti bakkeen itti tarkaanfiin isaan fudhataman jira bakkee waajjirri gandaa guban jira gochaan akka kanaa gocha dhokatanii galanii tarkaanfii fudhatamuun ta'u malee iddoo qabatanii taa'anii ganda tokko qabatanii yookaan aanaa tokko qabatanii bakkee murtaa'e qabatanii taa'anii gocha raawwatamu. Kominikeeshinii yookaan tajaajilli bilbilaaf intarneetii lixarraa adda citee jira. Dhimma kana akkamitti beektu isin ni deebi'a moo haaluma kanaan itti fufa? Tarii dhimma kanaaf akka ooluufidha. Ani amma ammaatti odeeffannoo isaa bilbilli gargar cituu humni teeleenis warri dhimmi isaa laallatus sababa kanaaf kan jedhutu akka hin taane odeeffannoo ani hin qabu. Cituu isaa odeeffannoon jira kan citeef garuu sababa opereeshiniitiif karaa jedhuun wanti ifatti ibsame hin jiru. Bakkee garaagaraa irra jira amma lixuma keessaa bakki inni jiru jira bakki inni hin jirre jira. Yeroo hundumaa garuu nageenya mirkaneessuudhaaf utuu ifatti ta'e nageenya mirkaneessuuf tarkaanfii fudhannuuf deeggarsa ta'uu danda'a jedhanii yoo yaadan faxxannaa'umsi godhamee uummatis akka beeku godhameeti kan deemamaa ture. Kana irratti garuu karaa ifa ta'een hin deemamne. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo magaalaa Naayiroobii irraati isiniif darbu galgala kanaasuma irratti xumurree jirra kan qopheesse Yaadataa Biraanuuti. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddesaan ture. Horaa bulaa booroo walitti deebina.